keessattuu waa'ee kanaa yaada. Nama gaarii wahii Rabbi yoo naaf kenne, nama na jaalatu, nama dhugamaan jiruu gaarii na jiraachisu. Rabbiin nama akkasii yoo naaf fide, nama akkasii sanitti heeruma jettee hawwiti. Hawwiinis hin guutameef. Ka biraa ammoo akkana jedhee hawwa. Ani shakkii hin qabu. Akka kutaa 12tti qabxii guddaa fidee Sambooda Yuunivarsiitii seenee Yuunivarsiitiitti ammoo waan barachuu barbaadu san akka baradhu abdii qaba jedhe. Sambooda akka inni yaadetu ta'eef har'a guyyaa waan yaadan namaa ta'utti keessa jirra. Tole. Dala biraa irraa ammoo jaarsi hidhame. Jaarsi yeroo hidhamu yakka guddaa wahiitiin hidhame. Yakka kanaan waggaa hedduu hidhamuu danda'a jedhanii yaadan. Yaani namoonni akkas jedhanii yaadan. Sambooda warri firri isiitti dhufee jaarsi kee yeroo dheeraa mana hidhaa taa'uudhaaf deeme yookiin aslan bahuu hin danda'u. Kanaafuu akkasi xalaaquu gaafadhuutii nama biraa wajjin jiruu kee itti fufi jedhanii. Lakki jaarsi kiyya yeroo dhiyootti hin baha, Rabbiin hin baasaa. Anaaf jaarsi kiyya akka jalqabaa santu waliin jiraata. Isin hin rakkitina jetteen. Akkuma isin hawwite ta'eef ajaa'ib. Biraa ammoo ilmaan horti. Yaani ilmaan jalqabaa argattee waggaa tokkoof booda ka lammaffaa argattee waggaa tokkoof booda ammallee ka sadaffaa argattee waggaa tokkoof booda ammallee ka afuraffaa argatte. Amma immoo ka shanaffaa garaa qabdi. Sambooda warri isii itti dhufee sigaa ijoollee 5 argattee shanaffaa argachuudhaaf deemaa jirta. Sigaa haalas maal goota? Jiruun ulfaataa deemti. Jaarsi keellee yaani humaan jedhu yaani wayyaa jira. Laakiin osoo dhala kana dhaabde maal si fakkaata jedhe. Ani dhala hin dhaabu jetteen. Haga gaafa jaarsi kiyya anaaf jaarsi kiyya murteessinee dhaabnutti agasii inuma dhalaa. Rabbiin ammoo jaarsa kiyya duniyaa ima itti kenna inshaallah. Yaani niyyaadhaan onni irraa waan dalagaa jiruuf ni durooma jaarsi kiyya jetteen. Akkuma isin hawwite ta'eef Rabbiin ajaa'ib. Biraa tokkotu jira. Nigdii yoo ofii isaatii nagadu ima kasaara. Sambooda akka carraa hiriyoonni isaa maal si fakkaata birrii qabnu kana walitti baafnee sharikaa wahii yoo hojjenne yookaan sharikaa wahii yoo uumne maal si fakkaata jedhanii. Tole adda isaa taa'ee ani taatu carraan kee fokkataadha. Isaanitti yoo dabale garuu akkanaa taatu hin beeka jedha. Sambooda duniyaa qabu fuudhee isaanitti kenna. Hin taateef sharikaa guddattee akka inni hawwisantu ta'eef ajaa'ib. Immoo ganama hundaa yeroo gara hojii deemu osoo ani duniyaa seeraa walitti hin qabatin osoo dalagaa tana irraa bu'aa wahii hin buufatin na ari'an. Na ari'uun isaaniin oolu. Ay jedhee waa'ee ma'arii isaa kana mataa isaa keessa deddeebisa. Sharikaa na ariita. Kaampaaniin kun na ari'e jedheetuma waa'ee kanaa yaada. Callisee dalagaa ofiin dalagata. Sambooda akkuma inni yaade sharikaan isaa ariite. Ajaa'ib. Ati yoo ka viidiyoo kana daawwattu waa wahii jettee waa wahii yaaddee wanni sun akka ati jette sanitti ta'ee hin beeku. Hin ta'a. Maaliif beektaa? Sababni isaa waan ati yaadde san Rabbiin waanuma san siif godha. Waan ati yaadde san Rabbiin waanuma ati yaadde san siif godha. Yoo ati tafaa'ula waan gaarii ka qabdu taate yaani khayrii ka tafaa'ultu taate jiruu kee keessatti khayrii ma qofatu si qunnama. Laakiin jiruu kee keessatti manni kun amma achiin bututee jira nurra diigama. Waa'ee madiigamaa kana yoo kaasaftu taate ima diigama wanni sun. Maaliif situ tafaa'ula gaariidhaan hin jirtu. Kanaafuu haga lubbuudhaan jirtu khayrii qofa tafaa'ule. Kanaaf Nabi Muusaa alayhi salaam gaafa Fir'aawna jalaa dheessu tuuta isaa wajjin jechuudha. Barnu daqqabanii jira tuunni isaa. Nu daqqabamnee bar jennaan Nabi Muusaan akkana jedhe lakki hin daqqaban. Rabbi waliin jirra. Rabbiin ammoo karaa imanu qajeelchaa. Namni Rabbi waliin jiru yoomiyyuu karaa sirrii irra jira jechuu barbaadeeti. Kallaa inna ma'i Rabbi sayadiin. Rabbiin na qajeelchaa sodaatinaa hin cinqaminaa jedheen. Sii galee. Kana jechuun yoo ati zanniin kee yaani
خيري كياد تاتي وان خيري كهوي تتي خيري مسي كنما يوتي وان شري كياد تتي شري مسي كنما الدنيا تنيرت سلبا كان فو يروه هند خيري هذا أكا خيري سكنما شري كيس اللي هم بوسد سيقالي أبدا جرو قاري جرو قرني جراتشو بربادي نمنا مو اسن صداتشي بني كن هم بداوي تسكننا مهدي مجالي يورم يكون صداتشو ساد لك جرين أني ربي والإنجرا نمني ربي والإنجر أمو بدين تكو اسن قلنا مو جريتي في الرادي بسي تنم ما قلت